Tideebii maal duraachana jettaami harraata gaarii nama qabbaneessu gochoota babbareedaa mimmi'aawwadhaan irraa gabbuufadhu irraa heerumi gurbaan diimaa sanii tun intaltii aboon talatana gabbeetiin akkaan isii godhu ta'u anumaa beekaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota duniyaatu nageenyaa qabdan nagaan isinii qaba. Salaamtaan tiyya onnee irraa kaate barartee bakka jirtuuti isinaa geessu jecha nageenyaa qabdan nagaan isinii qaba. Jajjabaatanii arra duniyaan maaliin deemtii maal qabattee dhuftee jechuun keessanis isin oolamu. Wanni qabadhee dhufee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya warreen jila koomantii adda addaa kan hojjetanis odoo duniyaa maalirraa akkana itteettanii fi YouTube nama hundaa seentanii waan isaan gadhiisan hin laalin akkanumatti naasin arrabsina. Warreen deeggartanis hedduu jira, warreen arrabsanis hedduu jira. Isin hundi keessanuu galatoomaa isiniin jaaladha. Laal salaamtaan tiyya isin hundaa bakka jirtanitti onnee irraa kaatee isin haadha qabdu jecha anarrallee barullee isiniin jaaladha. Duniyaan jaaladha isin hangan qabdu. Arra duniyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan isin oolamu kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Wanni qabadhee dhufe daawwattoota kiyya arguu jirtan obboleessa biiftuu yookaan amma qeeshoo duniyaa yooniin hin caccabsinii jennaadha jechuu jira. Akkuma agartan viidiyoo isaa jala seentaniitis amma qeeshoo hojjettanii jala seentaniitis ilaaluu dandeessanii. Yoon isin caccabsinii duniyaan arralle biiftuun obboleettiin tiyya arralle borullee abdii yookaan abbaa mana duniyaa manattiin geessaa fi waan aruuza waan isaan barbaadanillee anaa godhaa fi adheen gadduma sanuu hiccitiin duniyaa irraa baasuu dhaqe malee isaan lameen walitti araarsuu hin dhayine. Akkumaan isiniin jee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya an akka inni araarama kiyyaaf hin dhufin akkanaa fi miccii walitti araarsuu hin dhufin ansan dura namni na himi. Nama waasii kan nu dhabamu malee namni waasii himu hin dhabamu jetti Oromoon. An odoo inni mana kiyya hin dhufin hin dhage. Akka inni nyaata caccabsataa obboleettii isaa gurgurachuu deemu. Nama obboleettii isaa bakka dhiiramee qaaf gurguru kana baalagee naashidaan duniyaan maaliif asirraa lallabdiis hin jina. Viidiyoo isaa warreen duniyaan maaliif akkanatti hiiqettanii na booda waanaan jechuu ta'e viidiyoo amma qeeshoo jala gasseenaa laalaati san booda dubbadha. Viidiyoo isaa irraa illee nusota akka muree asirra isiniif hin kaa'e. Inni obboleettii isaa gurgurachuu deema. Kamiciyyoon yaa obboleessi kiyya wanni akkanaa asirraan fakkaattu dhalaadhaa dhiisi jechuun jirtu tasila ani ijaatti qabu. Tasila adawwii tiyyaa tokkos jechuun jirtu yoon isin caccabsine yoon ammaallaqa kiyyaan abdiif aruuza qaaxireessee aruuzan goone atiin talaqacceetan ajii waa meeqaasoo jira. Gurbaa manaama tokkoffaa amma qayi manaama amma irrii baakaata. Namni jaarsa dhalaa jaarsa fidaniif duniyaadhaa miti. Waan singalni jira malee yaa manaama. Tamaam ati kabajaa hin qabdu kabajaa ifirraan fuudhin. Kabajaa ifirraan fuudhin duraanuu ati araarama naa fi biiftuu walitti araarsuuf mana kiyya hin dhufne kabajaa ifirraan fuudhinati. Nama kabajaa qabuun sisee laakiin ati kabajaa hin qabdu. Ati obboleettii ta'e akka baasaa akka shunkurta seete mootimaatiin seete akka jaartii obboleettii ta'e baastee akka baasaatti dhiira hundaaf karaan isiifin kannettu akka dhiiraatti ichi deemtee maan dalaganne. Akka dhiiraatti ichi deemtee maan dalaganne. Dhiirti akka ta'e deemtee dalagatteetiiti mana isaa masruufti. Ati immoo obboleettii ta'e gurguratteeti obboleettii ta'e dhiiraaf gurgurteeti masruufa mana keetii goota. Waan singalni jira malee ati wasa kanaa shidaadha. Obboleettii ta'e kanaanis siifin kana Khadiir odoo isin biyya jirtuutiti obboleettii tiyyaa biyya irraa dhufu jira siifin kannettee gurbaa namaa kazaa 24 dalagu hukkuta akka nyaata xalabsiistee fiddeen hukkuta akka maallaqa jimaa keetiitiif kana hunda isaas danda'e kaskaate ati waan ati taate sin beektu seete duniyaan waan ati taate barsiin beeka obboleessa kiyya waan ati taateen si beeka akka ati obboleettii ta'e gurgurachuu jirtuun si beeka akka Khadiiriif siifin kannettee Khadiir irraa maallaqa nyaatatti abdii irraa nyaachuu feete abdii odoon an jiru maallaqa isaa irraa nyaattu odoon ani jiru maallaqa isaa irraa nyaattu arraa'u isaa wajjiniin si mara abdii tukkas naan jee abdiin tanaan na silaan ololchiisu tilifoonni abdiitu na harka jira yaa mana amticha tilifoonni abdii na harka jira takkaa walaa biiftuufis hin dawwalle walaa siifis hin dawwalle hin beeku hin kijibin tilifoona isaa eega inni mana galerraa ka'ee tilifoona isaa anaa deemu jira. Tilifoonni inni si dawwaluun hin jiru. Jaarsa kiyya kanatti ni jabanadhee eegu jiraani. Habeenoo yookaan dhaamtuu iji dhaamtuun taaneeti. Lambaa ijaayina gartuuti. Abdii biiftuudhaaf dawwalee silaan guyya san mana jiraadhe duniyaan akkasin gootu jee guyyaan an akkas taa'ee barbaree isitti buusan abdii mana kaan jira.
guyyaan biiftutti barbaree dibusan abdii mana kaan jira mana kaan ka'e ijoollee kiyya keessa naa taa'u jira funyaaniin ajeeffatee jira intala funyaaniin ajeeffatee isumaafis ajaa'iba jibu akka isin nyaattuu taatan isin arkee jira akka ati miiciyyoof jettee abdiirraa nyaachuu deemtu namuu si arkee jira innillee firraa si arkee jira. Miiciyyoo ta'e gartee miiciyyoo ta'e isin garteemi bikkuma itti gurgurachuu barteetti deemi gurguradhu malee jaarsa kiyyaa maqatti gurgurattu dhiira hunda kijibdiyaa kijibaa dhiirti kijibduun toltu haaniin siifin kan nan jettee dalagaan dalagattuuti dhiiga waan dhiirti akka ta'eeti kana jettee hurkitee fidde obboleettii yaan isinii kanneetteeni dhiirarraa nyaatta. Deemtee maan dalaganneeti dhiiraa faleen teessi dhiiraa yoo silaalan dhiira fakkaattaa fada fakkii dhiiraa asirratti duniyaaniin caccabsa jechuun ani. Si mitiiti inumaati ati gaa xiqqishoo duniyaan dhalaadhaa humaanan gootu etteeti kanatti arra jirtu obboleessi kiyyan sodaa sirraan qabu haaka keetii kan shayyoo fidatteehu wahina gootaa natti hin fakkaattu anummaan taate dhalaa ijattillee yoo laalte ija siin guunde sana garteemi akkasif fakkaatti awwaata akkanan gootu jaafi sagalisi wal fakkaate malee awwaata akkanan gootu firraan si dhorka ani sodaateetiin qabamu anaaf dhaadattaati. Anaaf ita dhaadatu dhiira taatu miidiyaa irratti afaan hin banne koo karaa mana kiyyaa kootu yoo ati dhiira taate siifi obboleettiin teessanilleen waliin barbaada kiyya qabaannaan karaa kiyya koottaa barbaada kiyya qabaannaan bikka biraatti isin dawwalattanii na yaamuu dandeessan laakiin ani isinii jee yeroo isinii kannee asirraa baqbaq hin jiran nama akka keessanii kanaan bikka duniyaa tana ga'uudhaaf ganaa waa meeqa isin barbaachisa bikka tiyya tana anuma talaaltanii gartan tana bikka tiyya tana ga'uudhaaf waa meeqa isin barbaachisa. Tamam, ati gana sila mee maalumaan siin jaga arra miidiyaa irratti waan hunda namaan jechuun hin taatu malee sila akka huccuu dhiqaniittiin si gaddiqee si garsiisa. Bikka tanaatu miidiyaa irra ta'e akka ati miidiyaa irra baqbaq jettutti an miidiyaa irra baqbaq hin jiru. Naashidaa obboleettii fi gurguratee dhiigee obboleettii fi nyaatu. Haaka keetii kanaa bar an silaanisiisan ta'e obboleettii teessan ta'e obboleessa jee haaka keetii kana obboleessaaf hin himadhu ati diina alagaa alaatutu irra jira haaka keetii kun obboleessaan hin tolu alagaatu irra jiraati akkamitti obboleettii ta'e dhiira kanaanis siifin kan sanninis siifin kan nettee dhiiratti kijibdee jimaa keetitti jimatti gurguratta obboleettii ta'e bar jima gurgurachuu jirta akkaan dhaga'utti bar dhiqataa fi dibataa fi kana hunda obboleettii ta'e bar niin kan netteeti dhiirtis yalan nafa jirti kanarraayis itti kijibdee maalumaa kijibaan deemtee nyaatta haaso akka dhiiraa tokkotti dalagattee maa deemtee ifin dabbarre dhiira akka ta'eetii irraa obboleettii yaan isinii kan nettee if dabbaruu miti ballaa ijaa gurran qabne garteemi sanfidiiti obboleettii yaan isinii kan najii maallaqa irra nyaaddu jaarsa kiyyammoo ijatti illeen sooftu zaa'aa fiidiyoo ati kasi baboo jettee zaanan fiidiyoo asuma ruusan garteemi nabira jira innummaan sanuu antana baalagee akka itti na jalaaftuun barbaada isii hin fadhuu duraanuu obboleessaatu siifin kan najee na cinqu jira malee ani isii harkaa isiillee fadhuu biiftuun illee jaaladheen biyya koochu jira mee akkam taatan gaa mee maaliif gubattan ani duniyaa bar jaarsa duniyaatiin jalaa fuudhee biiftuudhaaf aruusa godhaa jetteeti xiqqishoollee sammuu qabdaa. Sammuu jijjiirra obboleessa kiyya nuti sammuu akka ati deemtuu nu tana silaa firaa fuunee akkasitti darbinati sammuun qabdooti duniyaadhaaf dhaadachuu dura silaa xiqqishoo yaaddee maaliin dubbadhaa dura maaliin ja'aa dura maaliin dubbadhaa dura waan jettu laaliiti dubbadhu akkanuma firaa baqbaq hin jini bikkirra jirtu kun miidiyaa bichaa rabbi si haa beeksisu miidiyaarraan jiraa rabbi si haa beeksisu hiccitii ta'e san balloon akka isin jalaa baase garteemi. Waan isinitti jirtan isinii hojjaaseetuma isin jalaa baase balloonis isin jalaa baase akka isin fattaalummaadhaaf dhuftan akka ati araarama biiftuu na bira hin fidin namuu si arkee jira fattaalummaateetiif dhufte akkamittiin abdii hojii walitti araarsee abdi kaayee abdi dalagaas ni qabaa ifiin dalagattu ati ifiin dalagattuu miree teesseetti dhiiga obboleettii teetiin nyaachuu jirta akkamittiin isii fi abdii walitti araarsee abdirraa waa butaadhaami hin buttu ganaa hanniti ta'e dirreessi duraa baate hanga yoomi attee hannaan jiraattee hannaan nyaatta deemi akka dhiiraatti deemi dalagaddu jaarsa kiyyaa miti kati irraa nyaattee dhalaan sii kannettee irraa nyaattu qabeetiin jira
anummaan itti ilaaltee gartu sun qabeetiin jira yoo arra booda ol bahee biiftuun jaaladha kanaan jaaladha jee ol bahee dubbate tuujii hoggasan fuularra natu fi ani duniyaadhaa miti ani akkaan itti qabeen beeka duraanuu anaatu aaree tamaam anaatu aareetiin ana aaree jaarsa kiyya akka alabboo godhe ana aare ammoo akka ala hin baane godheetiin jira afaan banaa oltanis asirraa ijaa oltanis abdii ganaa isinii wajji ol beetis fiidiyoo isinii maruus hin jiru isaa isiniif dubbatuus hin jiru isaa fiidiyoo irratti biiftuun jaaladha jee isinit dubbatee hattaa isin kaa yoo inni sagalee isaana hixaniiti abdii tokkana jettanii qilleensa irratti ol baasu yoo inni ganaa qilleensa irratti sagalee isaatu isinii naqe ani duniyaa miti akkaan itti qabeefuu qabeetiin jira jaarsa kiyya feenaan ifcinku jirtan jaarsa duniyaa jalaa baafna jaarsa duniyaatti jalaa fuunee biiftuu kannina aruusa qaaggoonaa fi gubaa gataa waan isiniin galinii jira ohoo namni dhaadannoo godhaniif duniyaa miti ani dhaadannoo yoon namaa godhe malee namni dhaadannoo naan hin godhu hanqama duraatu ana aareetiin aarsee labbee malee jaalala biiftuu qabaateeti alabbeessittiin fakkaatin akka inni jaalala isiin qabaatin dheengadda guyyaan isiin barbaree naqusan garteemi mana ijoollee keessa taa'eeti waliin nu caqasu jira innummaan sanuu akka isiin isa barbaadu jirtu arkeetiin jiranis isiitu isa barbaadu jira malee inni jaalala isii akka hin qabne arkeetiin jira aara kiyyaa fi isiin aarsaaf dhiirti gaaggizee aarte jaartii aarsuudhaaf waa meeqa daleeydii isiin duniyaan aarsaa fi ala beekan qasanuu mashkuula ta'ee na aarsee akkaanan isa jaaladhu na beeka hanqaanan inni naafu na beeka akka isiin natti hin dubbanne jechuudhaaf sanuu aaree hanqa sanuu telefoona cufatee ala taa'e malee jaalala biiftuu TV miti jaalala biiftuu isiniif fakkaattee as gubbaa niin kannaaf obboleettiiti yoon hin kanniniif bilaashittiin kannaaf abdii diimaa sanii obboleessa kiyya diimaa gaa akkaan itti fuudheetiin jira diimaan gaa qooduma kiyya qabaa harka kiyya keessa jira obboleettii ta'e isiinis diimtuudha hanqina tokkoon qabduuti nama biraa barbaadiif jaarsa kiyyaa miti diimtuu tana intala xiqqishoo intala qaccee jettee jaarsa kiyyaan barbaaddu isiin duniyaan ati gartu tun qaccee kudhayyoo fiddeef akkaan ani caalu akkaan isaan san hunda caalu aniif hin beekan isaafillee akkaan caalu isallee abdiin irraa qaba yoo akkasii akka dubbatullee ol beellee akka dubbatullee abdiin irraa qaba anaatutu aarsee waa hundattillee isa naqe amma boodame abdii ol bee fiidiyoo isinii maru ol bee isinii maru tanaan jaaladha jee fiidiyoo isinii maru qabeen jira akkaan itti qabeen beekaa harka kiyya keessa jira guyyaan barbaree itti dibu sanillee isa mana sanii dhiiseetiin asit dhufee waan isiin nagoota san irraa bee la'inni waan isiin taate gartee waan isiin na duubatti haasoitan obboleessisiitii fi isiin waan haasawan nuti duniyaa araarama siitiif hin dhufne duniyaa firraa laalleeti duniyaa san miidiyaa irratti agarree akka taatee laalleetiin san booda jaarsasiisan akka kara keenya dhufu goonaa jettanii akka isin haasoitan san garteemi san isin duuba dhageetiin jira nama waa namaa kannuutu hin jire malee namni waa namaa himu hin dhabamu jette Oromoon ifirraa isin argeetiin jira anaa miti tasharxii illee kaayattanii fi duubatti haxxii biraa tumtaniif duniyaa miti ani ifirraa isin argeetiin jira eeylee miiljala isin bulte mataa gararra na bulte annama namni aqli itti baasu miti nama yookaanu walitti araarsinaa fayyaaf dhufnettanii keessa bartanii mana kiyya bartanii deebitanii jaarsa kiyya jalaa fuutanii miti akka mana kiyya balbalan baane isin godheemi ani tana abbaan feetanillee gowwaa naan ja'a wauma feetanillee naan ja'a gowwummaallee hin qabu shaaxira duraanu namni firraa dubbatu namni haasawaa beeku gowwa namni immoo caljee mokkafatiyaatti sanittiin caljee fuudhi maarree fuudhi jeeni booda gisee inni fuudha iyya duruma kanaan lola qabadhuus jaarsa kiyyaas duruma kanaan namarraa qabadha dhalaa jaarsa kiyya dura jala deemtus yoon nama jalaa muruu dandeessi durumaaniin jalaa muru booda eega wanni taate miidiyaa raa'iyyuun faayidaa naa qabdi eega wanni takka taate miidiyaa raa'iyyuun faayidaa naan qabdu oduma lafti nagayaatiin jalaa muree dhalaa isa jala deemtus san booda garaaf qabbaneessee ta'a eega wanni takka ta'e aaree aaraan ala baasee warqaa itti godhatee nakaa godhate maaltu na lallabsiise odoo sanuu hin gahiniin harka kana keessa deeffadhee manatti fi olitti dabarsee taa'u jira yoo duniyaan ni kijibdii arra booda guyyaa dheengaddaa san booda sagalee isin naqee abdii kas jeesan booda yoo abdii gabbee waa'ee micoo sanii dubbate ani duniyaa miti daawwattoonni illeen asiin an cufaanatti tufaa
yoo waa'ee akkasii haa gartan taate komantii naa barreessa abdii mucoota naan jaaladha jee ol beekaa dubbatoo taate komantii naa barreessa ani duniyaa miti hoggaasan isiniif dhugaan isinitti himu jira maas dhugaa jaarsa kiyya akkaan itti qabeetiin jira akka inni alan baane naguma lallabu jiran ammoo amma qe'ee wanni kanatti isa lallabsiise isa iyyisiisu maaliifi waaniin khadiiri barjaasi kan nuti ta'e khadiiris kaatti khijibu jirta miciyoo sii kanneetteetiini miciyyoon khaysan jaalanne gurbaarraa barcaa nyaachu jirta maallaqa inni miciyyoon biyyarraa kaatee inni ilaa asii dhuftu irraa fuutee obboleettiitti yaan sii kannettee gurbaa gisee gurbaa jirri bira jirtu gurbaa fakkaata gisee dhiirataan bira jirtu dhiirataan fakkaata ati dhiiraa miti bar dhalaadha haaka keetii kun dhalaan ukkanatti deemtee dubbii haasoytee fattaalummaa iyyaattu mataa yoo silaala dhiira fakkaata anaaf ammoo taaddiin seenii sharxiillee naan seeniin ol bee qilleensa kana gubbaa wayillee siiniin jiru barbaade kiyya qabaannaan bikkaan hin jiru nu beektaa na dhufuu dandeessa an nama sodaa ta'e qabuu miti ani na kabaluume kanatti tichanarra jiru fuularraa na kaasuu ifitti sin dhiisuan manaama namni dhaasisaniif duniyaa miti an duniyaan firraasa dhorkiti qarraqee an kakka haaka keetii kana garteemi wallahi dhiiraa unatti hin fakkaatu fakkii dhiiraa firraa hin si dhorkanii barbaada kiyya qabaannaan na bira dhufuu dandeessa takkanaati kabajamtoota fi daawwattoota kiyya isin dheereesseetiin jiraa kunoo haareen nu deebisanii warri yaman mataan fayyaa hin qabu cinaa tokko dhalaanis jaarsa namaa malee ijaa gurran qabdu dhiirtinis eessumaa waa faxarraadha bultii namaa diiganii bultii namaa seenanii hiraataan buluu barbaadanii bultii tiyyaa mitii ta diiganii hiraata godhatanii takkanaati an firraasii harkeetiin jira amma qe'ee waan singalni jira bultii duniyaatiin diigettee aduun sitti hin bareen yaati kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya warreen na jaallatanis warreen na jibbitanis hundinuu galatoomaadha duniyaan maaliif akkanatti warreen jettanis jala gaseenaa amma qe'ee shaw jala gaseenaati chaayinaala saalaala sanbooda deebiyaati komantii toltuus hamtuus naaqeessuu feetanis waan feetanichi jala naaqaayoon an kalaxa qabaadhes kalaxa keetii jaa kalaxa kiyyanatti himaan isiniin jaa